Waboon kubbaa butee matarra gadhahe jara mara isii gaafii itti tahe abiyyiin zeeroodhaan goolii keessa bahe fiqaaduu tasammaa xabaan ala tahe argitan waboo koo wanta inni tahe argitan waboo koo wanta inni tahe. Waboo wabii sabaa erga rabbii gadii Oromoon si qabaa jajjabee akka feerroo qaqalloo ilmaan sabaa mataa Oromoo gajjedhee simata ol qabaa alaabaa bilisummaa si maggannuuf dhaaba. Alaabaa bilisummaa si maggannuuf dhaaba kilaashittiin kennin qabda irree jabaa. Waboon tooftaa beeka diina ofii adaba meerree eessa jirti tan jettu an ajjaba. Waboo bira dhaqxee qabrii kan kee qotuu yoomiin siif dhaqqaba dalagaa sabaati waa guddaa harkaa qaba diinaaf harkan kennu qabeetiin adaba yoomiin diina jala sii fiiguu dhaqqaba. Shanillee jette shantamallee jettu sima bakka dhaba abbaan haqaa yoomuu isa bakka qaba abbaan haqaa yoomuu isa bakka qaba. Irree keessa baya warri harka rukutuu malee xaban beene kubbaa jarri kunoo zeero nu ammayyuu dhibba tokko jennee jalqabne kunoo goolii giba. Dhibba maleen baanu himmoona yaa sabaa yeroo nu dadhabnes bishaanii nu dhaqqaba. Irree kenna taha nuuf kenna cabcaba waan cafuune galla abshiira yaa sabaa isinis jabaadhaa nuuf kenna qallaba. Waboo tokko kumaaf qoricha ajaba namni saba qabu yoomin takkaa caba yoo wareegamtellee wallaahi siitu jaba. Seenaa kee dhaloonni boceetiin ol dhaaba seenaa kee dhaloonni boceetiin ol dhaaba waboo wabii sabaa. Waboo wayyoo waboo ko leenca koo waboo oota koo. Waboo wayyoo waboo ko leenca koo waboo oota koo. Waboon kubbaa butee mimmiliisu ka'e badhe matti kubbaa naaftanyatti dhahe naaftanyaan aareetiin badhe lafa dhahe irrumaan utaalee goolii bakkaan gahe gali jedhaan amma yeroon gibiin gahe. Akkatti bareeddu ijoollee salaale talliiban gurraachaaf elemoo qilxuullee tattaabbasaa birruuf laggasaa waggiitiif madda walaabullee urjii lolaatiif soddon booroof lixa shaggarillee tam himee tam dhiisa natti maaya ijoollee yeroon ta qophiiti qophaayi atillee yeroon ta qophiiti qophaayi atillee. Waboo wayyoo waboo ko leenca koo waboo oota koo.